Waltajji mana marii nageenya qindaawaa godina leef aanaalee ollaa waldaangessanii godina shawaalixaa giddugaleessa baakkooti beetti taa'amee jira. Gaggeessitoonni godinaalee wallaggabaa hora guduru wallaggaaf shawaalixaarraa walitti dhufanis akkaataa qindoominaan hojjechuun hojii nageenyaa waaraa buusuu danda'amu irratti mari'atan. Marii kanarratti waraqaa barreeffamaa dhiyaateen sababoonni rakkoolee nageenyaa aanaaleef godinaalee waldaangessan kunneenii sochii humnoonni hidhatanii naannoo daangaa socho'anii walitti ari'anii deebi'u malee waloon balleessuu dhabu hanqinni qindoominaa jiraachuu odeeffannoo dabarsanii kennu uummata hojii nageenyaa keessatti hirmaachisuu dhabuun akka hanqinoota hojiilee hojjetamanitti ka'anii jiru. Hirmaattonni waltajjichaas hanqina qindoominaa godinaaleef aanaalee waldaangessanii furuun ኦፕሬሽን ቅንዳን ሆጂት ገሉ አከቀበን ካሰን ግንደበረት አከባቢ የተመጣጣላት በባብቺ ወረዳ አርገው ነው የሚሻገረው ዲን ግንደበረት ረተሩኩታሜ ከራባብቺ ጫ ናኖ ወራኒት በነመራ ገራወራኒ ሂንጀሬ ዴሜ ቡፈታ ምስጥር ቀድሞ ይውጣል እጭቲን ወራና ዱሴባ ሂዳኖ ቀበነ ወሊን ዱሴጋ ዲናን አከወልት ባኑፍ ሆጂን ቅንዳ ሆጀዳቲ ዮደደምነ ንጋፈዳ ጦሩ አቋም ኑሮት ይሄን ጣላት እንዳያጠፋ የውሸት መረጃ የመስጠቱ ኔታዎች አሉ። ወራን የጀነው ቀባቴ አከዲነ ከና እንበለስኔ ወዴፈኖ ሶባ ካምፈጫ ሰንቱጅሩ ፍሮማ በከለማ ካንቀቡ ቁልቁላው ቀባ አሁን መከፋፈል እንኩምና ያለው በተለይ ዞን አመራሮቹና መከላከያ አመራሮቹ ላይ ያሉ ጋር ተነጋግረን ሆጂ ወሊፍ ቆነድ ይሱነፌ ግግስቶኒ ጎዲናሌፍ akkasumas hoggantoonni waraanaa hoggansa keenya ol jira waliin mari'anne bakka gidduu gidduutti tafe seennee shanee baasuudhaan qulqulleessuu qabna. Amma shaneen hatee fiiguu malee dhaabbatee loluu hin danda'u kan argineerra. Qaamni siyaasaa qaama nageenyaa qeequ adda baasee fiduu qabachuudha waltajjirratti. Adda baasee fiduu qaba. Qaamni siyaasaa qaama nageenyi qaama siyaasaa qeequ aanaatiin namaan adda baasee fiduu qaba. Achirratti waliin qoranne dirqamii fudhannan jedhu irratti walii galle akkasitti hojjechaa jirra. Gaggeessaan to'atamu miseensi to'atamu hojjetaan mootummaa to'atamu rakkoo isaatiin hedduudha jechuudha. Shanee qofa miti kan to'atamaa jiru. Seeliif loojistikii diinaa keessa hooggansi ni jira miseensi keenya ni jira hojjetaan mootummaa ni jira akka kanatti jira jechuudha hojjetamaa jira. Yeroo hojjennu kan hojjennuuf. Inni siyaasaa qaama nageenyaaf inni qaama nageenyaa siyaasaaf otoo hin taane hojii mataa keenyaaf ergama mataa keenyaa hojjennaa diina waloo qabnaa sana waliin balleessuu godhuu jechaa jirra jechuudha. Inni rakkoo keessoo keenyaa akka jedhu hooggansa sadarkaa sadarkaan jiru miseensa sadarkaa sadarkaan jiru bira jira. Achirratti garaa walitti jabaannee walirratti qabsaa'u qulqulleessaa deemuun barbaachisaadha. Bakka lama fakkaachuu miti tokko ta'anii argamuudha. Ooppireeshinii gaggeeffameen cinatti hojileen nageenya waaraa hawaasaa buusuu hojjetamu akka qabus ka'ee jira. Hojiin guddaa keessa galee qulqulleessuu akkuma jirutti ta'ee daandiin keenya asii Shaambuu kan geessu asii Naqqamte kan geessu otoo qulqullaa'ee murteessaadha. Fakkeenyaaf asii haga Naqqamteetti poolisiin illee fi milishaan yoo xiqqaate bakka shan bakka jaha buufateetti daandii irra jira jechuudha. Eegumsa sa'a 24 kan walirraa hin cinne. Horiin finxaaliyyiidhaani. Fuudhame baay'eensa gara sanatti kan baqate jechuudha. Guddayyaa biilaa keessatti baqatee jira. Mukarmaa karaa innuun abee dongorratti akka galee qonnaan bultoonni gajjallaa jiran hagaluu tuulamu irra jiran bakka hojii maara jiran horiin harkaasaa baay'inaan nu kaasaa jiru gadi buunee mariisaa jira. Qonnaan bultoonni kun baay'ee nutti bu'aa jiru. Horiin kun illee karaa inni deebi'uu danda'uun qindoominaan hojjechuu danda'uun irra jiraata. Batalayi ba'aa amuruu bakkul kan giddaan akka kiiramuu gaartee haayizoo. Karaa amuruu giddaaf kiiramuu wal qabatee humni shanee akkuma jirutti ta'e humni finxaaleessaa maaraa haala wal fakkaatuun uummata saamaa jira. Hojiin isaanii wal fakkaataadha. Qabeenya hedduu saamee gara giddaaf kiiramuu baqatee kuufatee jira. Kanarratti qindoomuu qabna. Haalli keessa jiru maal akka ta'e eessatti qindaa'uu akka nu barbaachisu eenyu wajjin qindaa'uu akka barbaachisu qindoominni kun immoo hojiidha waan ta'eef karooraan hoogganamuu akka qabuu fi karoora kanammoo eenyuutu akkamitti yoom raawwataa kan jedhu kana waan waliin raawwachuun nurra jiraatu kan jechuudha. Hojii siyaasaa mobilaayizeeshinii uummataan barbaada. Hojii ooppireeshiniin barbaada akkuma sila jedhame ooppireeshinii ariifata. Walitti fufiinsa qabu bu'a qabeessa ta'ee fi uummata hunda kan hirmaachise jennee karoora qabanne sana qindoomina keenyaan itti adeemna. Qindoominaan otoo hin bahin inni tokko irra bahee galaa inni tokko boru bahee galaa diinni aanaarra gana aanaatti miliqaa
Bane de bumi suni mo datta bumale dina rukunne unde ambale sun to wechud. Saati wal fakkatu guya wal fakkatu dina kana manne shi rowine ruhutu tunu rajira rakkon kindomina ambale sirajjo tu rajira. Akka lita shawati tiolalle edon nu tingen hinjira regimenti arfankana. Sankesta ma bakon kanke nyameti katana. Akka jarrate wal tajji kana kesa termajudan wan hubanne hinjira akko do fenati nu fayyada. Indomu kamna, walamanu kamna, tokomu kamna, ejen nodan hoji hoji chukamna, keso ke nyamo kulkulesu dando kamna, hoji nagenya, hoji siasa, hoji misoma, walduko hoji chukamna.